Dear Lami, I wanted to take a moment to congratulate you on your incredible achievement of reaching 7K subscribers. Your content is entertaining, informative, and engaging. Keep up the fantastic work, and I wish you continued success on your journey. Congratulations once again, Lami. July 1st, 2023. Warm regards, Jora Mohammed. Dear Lami, congratulations on reaching 7,000 subscribers. Your hard work and dedication are truly paying off, and it's inspiring to see your channel grow in popularity. Keep up the excellent work, and I wish you all the best in your future endeavors. Sincerely, Dr. Lama Magarsa. Dear Dr. Lama Magarsa and Javar Muhammad, I would like to express my sincere gratitude for your kind words of congratulations on my recent achievement of reaching 7K subscribers and gaining a significant number of views on my channel, and I feel honored to receive your recognition. I would also like to take this opportunity to thank my subscribers for their ongoing support and engagement. Without you, this achievement would not have been possible. I am grateful for your loyalty and the time you have taken to watch and engage with my content. I will continue to work hard to produce content that entertains and adds value to your lives. Once again, thank you for your support and encouragement. Sincerely, Lami, CEO of Lamishow Tube. Yoo yaajjanna jirtu kabajamtoonni maatiiwwan Lamishow Tube alaamanni sa'aanamni maatiin waatiin maasiin nagayaa baga nagaa taatan nagaa kiyyatti aansee har'a sababattin viidiyoo kana hojjedhee isinitti himuu barbaada. Channelii YouTube Lamishow Tube har'a milkaa'ina guddaa jechuunis subscriberiin nama 7,000 yookiin immoo 7K sababa argateef gammachuu fi kabaja guddaa isiniif qabu ibsachuufan as bahe jechuudha. Lakkoofsi maamiltoota Lamishow Tube gara subscriberii 7,000tti guddachuun kuni calaqqisni isaa carraaqqii koo qofa osoo hin taane dhiibbaa waliin ta'uun geessaa jirru kan mirkaneessudha. Milkaa'inni kun lakkoofsa subscriberootaa qofaan osoo hin taane hojii yookiin jijjiirama suur-sagalee kiyyaa fi namoonni YouTube channelii kanarraa baratanii jaallachuutiin madaalama jedhee yaada tokkoon keessan kanneen subscribe button YouTube channelii Lamishow Tubetti buutanii yookiin immoo cuqaastanii imala kiyya gara sadarkaa olaanaatti maqtaniif galata koo guutummaatti isiniif ibsuuf jechatu natti hir'atachuudha. Quuqamni keessan, hirmaannaan keessan akkasumas amanamummaan keessan milkaa'ina channelii kanaaf humna guddaa ta'eera jechuudha. Tokkoon maatiiwwan Lamishow Tube yeroo keessan qaalii fudhattanii suur-sagalee kiyya ilaaluutiif akkasumas ilaaluu qofa osoo hin taane yaada ijaarsaa naaf kennuu keessaniif akkasumas suur-sagalee kiyya namoota biroof qoodaa jirtaniif dinqisiifannaa fi kabaja guddaa akkan isiniif qabu isiniif himuun barbaada. Ammas deeggarsa keessan walirraa hin cinne akkanaaf gootan kabajaan isin gaafadha. Jaalalaa fi hirmaannaa keessan irraa kan ka'e Lamishow Tube as ga'e kuni ammas dagaagee lalisee kan itti fufu malee kan duubatti deebi'u akka hin taane isiniif ibsuun barbaada. Ammas kana caalaatti hojii bareedaa kan nama barsiisu kan nama bashannansiisu akkan hojjedhuuf ammas hirmaannaa keessan isa warqee sana akka YouTube channel Lamishow Tube kanarraa hin kunne kabajaan isin gaafadha jechuudha. Yoo haala kanaan oliyyuu dhiisee haaluma kanaan tarkaanfadheyyuu yeroo dhiyoo keessatti subscriberoota nama 10,000 akka YouTube channeliin kun guutu abdii guddaan qaba. Waliin taanee waliif taanee waliin barannee waliin haa guddannu jechuun barbaada. Lammiirraati lammii fidhaa galatooma ulfaadhaa horaa bulaa deebanaa. Lami, CEO of Lamishow Tube.